Manni marii bakka bu'oota uummataa walga'ii idilee soddomaffaa waggaa arfaffaa bara hojii jaaffaa taa'een wixineen labsii galmeessa qabiyyee lafa magaalaa fi qabeenya lafaa raggaasise. Wixineen ragga'e kunis fayyadamummaa lammiilee daraan kan dabaluu fi damicha teekinooloojiin ammayyeessuuf kan fayyadu ta'uu walitti qabaa taanaan koree dhaabbii dhimmoota misooma magaalaa fi bu'uuraalee fi geejjibaa Dr. Isheetuu Tamasgeen himaniiru. ረቂቅ አዋጁ የከተማ መሬት ይዞታ ምዝገባ አዋጅ ቁጥር 818 ህዝባር 2006ን በማሻሻል wixineen labsichaa galmeessa qabiyyee lafaa 818 muraa 2016 fooyyeessuun hojmaata galmeessa qabiyyee lafa magaalaa fi qabeenya lafaa kan ammayyeessuu fi saffisiisudha. Hojmaanni damichaan jiru iftoomina akka qabaatu fi qulqullina akka qabaatu kan taasisudha. Mirga fayyadamtummaa lammiilee teekinooloojiidhaan deeggaruudhaan ragaalee dijitaalisuudhaaf kan gargaarudha. የዜጎችን በፍትሃዊነት የመጠቀም መብት የሚያስከብር መሆኑ Manni marichaa walga'ii idileesaa kanaan wixineen labsii lammiileen biyya alaa Itoophiyaatti qabeenya hin sochoone horatan heeyyamuu dhaggeeffachuun irratti mari'ateera. Mana marii bakka bu'oota uummataatti itti waamamaan mootummaa Dr. Tasfaayee Baljigee wixineen labsii dhiyaatee Itoophiyaan guddina damee investimantiitiin qabdu caalmatti dabaluuf kan gargaaru ta'uu himan. የውጭ ኢንቨስትመንት መስፋፋት የሰዎች ከገጠር ወደ ከተማ ፍልሰት Investimentii alaa babal'isuun godaansa lammiilee baadiyyaa irraa gara magaalaatti taasisanii fi keessattuu lammiilee galii gadaanaa argatan kan tasgabbeessudha. Keessattuu ammoo mootummaan xiyyeeffannoo magaalaaf kenneen bu'uuraalee misoomaa guutuun dhiyeessiin manneen jireenyaa akka wal siman gochuuf hojiilee garaagaraa hojjechaa jira. Investimentiin gama manneen jireenyaa riil isteetii jiran dabalaa dhufeera. Dameen kun guddachaa akka itti fufuu fi fedhii manneen jireenyaan jiran guutuuf akkasumas bu'uuraalee misoomaa kanneen akka ibsaa, bishaan, daandii fi tajaajila fayyaan guutuu ta'ee akka jiraatu gochuuf lammiileen biyya alaa Itoophiyaatti qabeenyaan sochoon akka horatan taasisuun barbaachisaadha. የውጭ ዜጎች በኢትዮጵያ የማይንቀሳቀስ ንብረት ባለቤት ይዞታ መሆን የሚችሉበትን ዕድል ማስፋት አስፈላጊና ተገቢ አማራጭ ነው። Labsicha irrattis gaafii fi yaadonni deeggarsaa miseensota mana marichaan dhiyaateera. የቤት ዋጋ በተለይ ለኑሮ ተመራጭ በሆኑ የሀገራችን ከተሞች Manneen jireenyaa keessattuu magaalota jireenyaa filatamoo ta'an keessatti gatiin isaanii akka dabalu taasisuun dandeettii mana bitachuu lammiilee gadi buusuu danda'a sodaa jedhuun qaba. Akkuma beekamu mindaan lammiilee biyyattii qabeenya mana jireenyaa horachuuf kan rakkisudha. Kanaafuu wixinee labsii kana koreen dhaabbii sirnaan osoo ilaaleen jedha. ቋሚ ኮሚቴው በአግባቡ እንዲመረምረው ለማለት ነው። ረቂቅ አዋጅ መውጣቱ በጣም አስፈላጊ ነው ብዬ አስባለሁ። Wixineen labsii kun ba'uun isaa baay'ee barbaachisaadha. Sababni isaas lammiileen Itoophiyaa biyyoota garaagaraatti qabeenya manneen jireenyaa horachuu akka danda'anii ragaaleen ni mul'isu. Investimentii harkisuufis dippiloomaasii keenya babal'isuufis faayidaa olaanaa qaba. Wixineen labsichaa kun sirnaan osoo ilaalameen jedha. ከዚህ አንጻር እሱ በደንብ መታየት አለበት ብዬ አስባለሁ። Labsiin bahe kunis koree dhaabbii dhimmoota misooma magaalaa fi bu'uuraalee fi geejjibaa akkasumas tumsa koree dhaabbii dhimmoota seeraa fi haqaatiin ilaalamuun akka dhiyaatu ta'eera.